Jawaaruma maaliif dubbachaa ooltan yoo kan nuun jettan taate illee irratti Jawaaritti maraanne laal. Eeydan waraana keessan akka gurbaa yoo tana Jawaar bira jiru dhageessanii akkasii qofa nu asidaati kan nurraa oofa nuti ittisee. Jawaar Mohaammed isaatu bar isin jala nu jilbiifachiise, akka isin fudhannu isaan nu godhe. Aboo ta'a, obsa, anarra waan beektan Oromoonaa isinirra beeka. Amaanaa itti kennanne, Abiyyitti amaanaa kennanne, Lammaatti amaanaa kennanne, amaanaa hanga filmaanni gahutti hafuuran baasinaa hin morminaa kan nuun jeenu ussisiise Jawaari. Jawaar Mohaammed abbaa qayyirooti. Biyya alaa taa'eeti miidiyaa tokkoon Oromoo gurra takka hin qabne gurra tokko nuu godhe. Kaayyoon inni lafa kaayyatee jira hoggaa qabsoo tana seennu. Kaayyoon Jawaar lafa kaayee kaayyoo sadii. Dura qilleensa bilisoomsinaa je. Achi aansinee ODP'n gaafas OPDOdha. OPDOdha akka Oromoo taate beeksifnaa je. Itti aannee lafa Oromiyaatu bilisoomsinaa. Kaayyoon inni lafa kaaye sun qeyroo dhagaadhaan waraana dura dhaabbattee loltu nu ijaaree. Ara Jawaar Mohaammed dhiisiiti. Anuu nan beektan arruma naa agartanii anuu duun qabu. Maaliif hin du'a? Gaafaan duu qabaadhe silaa duun qabaadhe arrammoo duun qabu. Ni isheen osoo nuti biyya bulchinu. Kanaaf obboleeyyan tokko haa taanu, tokkummaa keenya daransaa haa cimsinu, nama deeggaruu qabnu haa deeggaruu, nama cinaa dhaabbachuu qabnu hunda cinaa haa dhaabbannu, garuu duuti nurraa haa dhaabbattu hin jaa.